Ministeerri muummichi Itoophiyaa Dr. Abiyyi Ahmad dhiyeenya kana miidiyaawwan gurguddoo biyya keenyaa lama wajjin turtii taasisaniiru. Kan jalqabaa miidiyaa naannoo Amaaraa fi televezyiinii naannoo Amaaraa Amiikoo wajjin turtii taasisaniin dhimmoota walitti dhufeenya saba Oromoo fi Amaaraa akkasumas waa'ee seenaa wajjin wal qabsiisuudhaan jechaadha. Seenaa caqasuudhaan Oromoon hangam babal'atee akka turee fi haala kamiin sabaaf sablammoota kanneen biroo wajjin waliin jiraachaa akka ture seenaa yaadachuudhaan kaasaniiru. Kanneen biroos egaa dhimmoonni kaasan hedduudha. Itti aansuudhaanis ammoo ministeerri muummichi OBN waliinis turtii taasisaniin dhimmoota adda addaati kan kaasanii. Magaalaa Amboo beektatee hin beeku. Magaalaa Amboo keessa safarri lama jira. Safarri tokko Awwaaroo jedhama. Xiqquma fagaatee safarri biraa immoo Waddeessadha. Gandumaam ganda Awwaaroo fi ganda Waddeessaa Amboo keessatti baay'ee walitti dhiyoodha. Ijoolleen Amboo achii baatee gaafa ol kaatu jarri koo jara Waddeessaatii, jarri koo jara Awwaarootiin gandaan wal qooddee jechuudha. Fakkeenyuma kaase malee kun Wallaggaafis ni hojjeta, Arsiifis ni hojjeta, Jimmaafis ni hojjeta, Harargeefis ni hojjeta. Yaada bilisaa, yaada bilisaa, yaada bilisaa. Oromoo yaada bilisaa. Yaada bilisaa, yaada bilisaa. Oromoo yaada bilisaa. Yaada bilisaa, yaada bilisaa, yaada bilisaa, yaada bilisaa. Kabajamtoota hordoftoota koo akkam jirtan yaada bilisaa har'a irratti turtii ministeerri muummichi Dr. Abiyyi Ahmad OBN wajjin taasisan irratti wantoota tokko irratti xiyyeeffachuu barbaade. Egaa kana wajjin wal qabatee yaadota jiran irraa hubannoo gahaa akka argachuu dandeessaniif yaada bilisaa hordofaa, subscribe godhaa, like jedhaa, yaadas barreessaa. Gara dhimma itti qophaa'ettiin darbaa turtii gaarii. Egaa akkuma yaadattan ministeerri muummichi Itoophiyaa Dr. Abiyyi Ahmad dhiyeenya kana miidiyaawwan gurguddoo biyya keenyaa lama wajjin turtii taasisaniiru. Kan jalqabaa miidiyaa naannoo Amaaraa fi televezyiinii naannoo Amaaraa Amiikoo wajjin turtii taasisaniin dhimmoota walitti dhufeenya saba Oromoo fi Amaaraa akkasumas waa'ee seenaa wajjin wal qabsiisuudhaan jechaadha. Seenaa caqasuudhaan Oromoon hangam babal'atee akka turee fi haala kamiin sabaaf sablammoota kanneen biroo wajjin waliin jiraachaa akka ture seenaa yaadachuudhaan kaasaniiru. Kanneen biroos egaa dhimmoonni kaasan hedduudha. Itti aansuudhaanis ammoo ministeerri muummichi OBN waliinis turtii taasisaniin dhimmoota adda addaati kan kaasanii. Keessumattuu saba Oromoo wajjin wal qabatee wantoota sirraa'uu qaban, bu'aa hanga ammaatti galmeeffame, abdii jiru fi akkasumas ammoo haala naannoo kaabaa wajjin wal qabatee humnoonni badiif socho'an haala isaan irratti argaman kanaa fi kan kana fakkaatan dhimma guddina diinagdee kaasaniiru. Wantoota sirraa'uu qaban irrattis eeruu kennaniiru jechuun ni danda'ama. Ministeerri muummichi Dr. Abiyyi Ahmad fakkeenyumaaf mee waan isaan kaasan keessaa rakkoo qabatamaadha jedhee waan inni yaaduu fi anis gandummaa irratti waan isaan kaasan jira jechaadha. Lagaan wal qooduun naannummaan rakkoon kun waggoota darban keessa kan babal'atee turee fi kan miidhaa geessisedha jechuun ni danda'ama jechaadha. Waan sana yaadatan inni kun sirraa'uu qabaadha jechaadha. Inni kun gara fuulduraatti sirraa'uu qaba. Oromoon tokkummaa isaa jabeeffachuu qaba. Sababoota adda addaatiin garaagarummaa uumee adda adda ba'uun irra hin jiraatu. Yoo tokko ta'e tokkummaadhaan yoo socho'e ni fayyadama malee wanti miidhamu hin jiru. Bu'aa amma argate daran itti fufsiifachuu kan danda'us garaagarummaa keessaa ba'ee tokko ta'ee shakkii keessaa ba'ee yoo tokkummaa isaa jabeessadha waan ta'eef dhimma kana kaasanii ministeerri muummichi sirriidha jedhee yaada jechaadha. Waan isaan jedhan keessaa kan dubbatan jechuudha. Dhimma fakkeenya kaasanii jechaadha. Waa'ee Amboo fakkeenyaaf gandoota Amboo keessatti argaman lama maqaadhaan dhahanii kaasaniiru. Inni kun iddoowwan hedduu jira jechaadha. Amboo qofa miti. Iddoowwan hedduu Oromiyaa keessa lagaan wal qooduun naannummaadhaan
walirraa fagaachuun walirraa qoollifachuun kun diinaaf haala mijaa'aa uumee jechaadha. Gara fuulduraatti kana keessaa ba'uun barbaachisaadha. Hundumaafuu dhimma kana wajjin wal qabatee ministeerri muummichi turtii OBN sagalee uummataa wajjin taasisaniin wanti jedhan maali? Hordofaa. Uummanni Oromoo dachii bal'aa irratti diriiree waan jiruuf adeemsa keessatti afaan isaa walirraa fagaachaa aadaan isaa bakka bakkatti jijjiiramaa wal baruu wal hubachuun eenyummaa ofii beekuun rakkoo ta'aa dhufuun isaa hin beekaman. Inni kaan amantaan isaa musliimaa, inni kaan amantaan isaa kiristaanaa, inni kaan waaqeffannaadha. Kana keessatti aadaan isaa eenyummaan isaa bakki itti oolee bulu kun walirraa fagaachaa gaafa dhufu tokkummaan isaa matee laateera. Tokkummaan sun halaafu malee Oromoon garuu of dagatee hin beeku. Bakka jirutti of dagatee hin beeku. Haalli mijanneef mo'otee waan barbaadu sana mirkaneessuu dadhabu malee of dagatee of wallaalee hin beeku. Haa ta'uutii eega qabsoon kun jalqabe asii amaleeffannaan gadhee siyaasa moora Oromoo keessatti garee kummaa hin wal qooduudha. Gaafa barbaannu amantaa wal qoodnu. Gaafa kaan qe'een lagaan wal qoodnu. Gaafa kaan godinaa wal qoodnu. Wal qooduun keenya daangaa hin qabu. Seenaa qabsoo keenya gaafa ilaaltu jalqaba irraa kaasee kan nu diigaa dhufe keessootti wal qooduun keenya amaleeffannaa gadhee, amaleeffannaa haaraa, amaleeffannaa saba kanaaf hin taane daballachaa dhufuu isaa kan ka'edha. Amma akkuma fakkeenyaatti Shawaa lixaaf Shawaa kibba lixaa fudhatte. Amma yeroo dhiyootti godina tokko turan. Uummanni kun wal fuudhee waliin jiraatee maatii tokko jechuu dandeessa. Oromoo keessaa maatima tokko. Yeroo dhiyoo asitti mootummaan naannoo Oromiyaa godina maqaatti baase. Shawaa lixaaf Shawaa kibba lixaa jedhee. Amma hoo deemte namni Shawaa kibba lixaa fi Shawaa lixaa akkuma biyya lamaatti bakka itti ilaalee wal qoodee jarri koo gama sanaa jarri koo gama kana jedheetu yeroo dubbatu agarta. Isa duwwaa ammoo miti. Qoo keessa gallee halaallu jettee magaalaa Amboo beetatee hin beeku. Magaalaa Amboo keessa safarri lama jira. Safarri tokko Awwaaroo jedhama. Xiqquma fagaatee safarri biraa immoo Waddeessadha. Gandumaam ganda Awwaaroof ganda Waddeessaa Amboo keessatti baay'ee walitti dhiyoodha. Ijoolleen Amboo achii baatee gaafa ol kaatu jarri koo jara Waddeessaatii, jarri koo jara Awwaarootiin gandaa wal qooddee jechuudha. Fakkeenyuma kaase malee kun Wallaggaafis ni hojjeta, Arsiifis ni hojjeta, Jimmaafis ni hojjeta, Harargeefis ni hojjeta. Booranaaf Gujiis ilaaluu dandeessa. Maatii tokko taanee soo jirru waan xixiqqaatiif waan teenyee malee inni hiikuu dandeenyuuf wal qoodaa oolla. Tokkummaa dhabuun sun immoo kaayyoo diinaati. Diinni tokkummaa uummata guddaa uummata bal'aa kan hin barbaadu. Meeshaa diinaa taanee tokkummaa keenya gaafa laaffisaa deemnu fedhiin diinaa achi keessatti raawwachaa dhufee injifannoon keenyas baay'ee fagaateera. Inni sadaffaa humnoota faallaa waliin hariiroo fagoo deemuu hin dandeenye. Hariiroo fedhii tarsiimoo irraa baay'ee maqe ijaarrachuudha. Kun qabsoo kaleessaa keessas har'as waan mul'atudha. Ati hiriyummaa gaafa nama filattu amala laalta, hojii laalta, oolmaa laalta. Abbaa barbaade lafarraa kaastee hiriyaa kun jettu. Keessattuu immoo gara qabsootti gaafa ceemu hariiroon baay'ee murteessaadha. Hariiroon humna faallaa wajjin godhamu deemee kaayyoo kee bira osoo hin ga'iin si dhaabuu akka danda'u hubatamuu qaba. Rakkoon akkasii kun qabsoo jaarmiyaalee moora Oromoo keessa tokko tokkoon qorachuudha yaalte bara baraan kan nu rakkisaa ture. Yeroo hariiroo uummanni fedhiin koo maayin, fedhiin isaa maayin, hagam waliin deemuu danda'a. Bakka kamitti gargar ba'uu dandeenya. Gaafa gargar baanu fedhii kana tikfachuu hin danda'ayi gaaffii jedhu kaasnee deebisaan deema. Kanarraa kan ka'e hariiroon uummanni hundi nuun akka lammaffaatti, akka gowwaatti, akka gargaaraatti, akka fedhii ofii raawwachuuf qaamatti fayyadamu godhee waan ka'uuf yeroo baay'ee hariiroon keenya miidhaa guddaa fideera. Gaafuu yaadonni kun walitti qabamanii ilaalamanii rakkoon ijoo inni guddaa qabsoo uummata keenyaa injifannoo uummata keenyaa fageessee hanqina
hooggansaati. Hooggansi yaada mootaa, ilaalcha mootaa, yaada guddaa amma uummata isaa amma dachii isaa qabatee ka'uu dadhabuu isaati. Jalqabuma irra gaafa qabsootti gallu injifachuuf yaada sanyii ta'e qabaachuu qabna. Tokkummaa keenya ijaaruu qabna. Hariiroo keenya adda baafachuu qabna jechuun hooggansa baqa. Hooggansi gahaa ta'e yaada guddaa qabaate injifannoo fiduudhaaf humna jiru hunda ijaaree leenjisee tooftaa bocee adeemuu hin danda'u taanaan injifannoon fagaachuun isaa kanuma eeggamudha. Yaadattoo ta'een beeku jijjiirama dura waggaa tokko waggaa lama keessa Oromiyaa guutuu leenjii kennaan ture. Ijoollee OBN'fis kenneera. Viidiyoo qabaachuu ni maltu. Leenjiin sun maal jedha? Yaada mo'ataa qabaachuudha. Akka fakkeenyaaf leencaaf arba fakkeenya godhee kaasaan ture. Arbi guddaadha. Leenci arba bukkee gaafa dhaabdee ilaaltu qaamni isaa baay'ee xiqqoodha. Akka arbaa sana cimaa miti. Garuu gaafa baddaa keessatti leenci arba laalu nyaata koo argadhe, laaqana argadhe, irbaata argadhe, amman ajjeesee nyaadha. Leenci inni xiqqoo sun arba isa guddaa akkasitti yaada. Arbi inni guddaa gaafa leenca laalu maal wanti ishee xiqqoo kun irra jedheen deemaan jedhu na nyaachuu dhufa eetu baqata. Ilaalcha kanarraa ka'a bu'aan booddee eeggamu. Jalqabumarraa mo'amtee, jalqabumarraa sodaattee, jalqabumarraa harka laattee qabsootti galtee innaan injifachuun hin jiru. Jalqabarraa yaada gahaa qabaattee ilaalcha mo'ataa qabaattee jennaan garuu qabsoo keessatti injifannoon kee dhiyaachuu danda'a. Injifannoon uummata keenyaa akkas fagaachuunsaa baay'ee nama gaddisiisaa. Achi keessatti miidhaa baay'eetu irratti qaqqabe waan ta'eef haa ta'u malee rakkoon inni guddaa rakkoo hooggansaati. Hooggansi yaada gahaa ta'e qabaatee hariiroo sirrii ta'e ijaarratee qabsoo uummata keenya gaaffii uummata keenya gara injifannootti geessuu hin dandeenye amantaa jedhuun qaba. Kabajamtoota hordoftoota koo dhimma ministeerri muummichi Dr. Abiy Ahmed OBN sagalee uummataa wajjin taasisaniin waan dubbatan keessaa waanuma xiqqoon isiniif dhiyeessee kanan irratti xiyyeeffachuu barbaades rakkoodha. Rakkoon kun rakkoo gandummaati. Rakkoo naannummaati. Rakkoon gandummaa fi naannummaa kun waggoota darban keessa kan miidhaa geessedha. Sabni akka miidhamu taasise malee akka fayyadamuuf shoorri inni gumaache hin jiru jechaadha. Kanaaf rakkoo kana keessaa ba'uun dhimma xiyyeeffannoo barbaaduudha waan ta'eef irratti xiyyeeffachuu barbaadee egaa hubannoo gahaa akka irraa argattan nan abdadhaa. Yaada bilisaa irratti kanumaan dhiyeessuu barbaadee waan na hordoftaniif waan na dhaggeeffataniif hedduun isin galatoomfadhaa. Fayyaa ta'aa, nagaatti. Yaada bilisaa, yaada bilisaa, yaada bilisaa. Oromoo yaada bilisaa, yaada bilisaa, yaada bilisaa. Oromoo yaada bilisaa, yaada bilisaa, yaada bilisaa, yaada bilisaa, yaada bilisaa.